1. Ameen. Mata dureen walaloo kootii oolmaa waaqa keenyaa. Oolmaan waaqa keenyaa tola jaalallisaa baay'eedha gochaansaa kamimeen kamniisaa arjaadha uumaan koo naaf ta'eera aarsaa nu ilmaan isaatiif aarsaa of taasise tokko hin qabu balleessaa nu ilmaan isaatiif aarsaa of taasise tokko hin qabu balleessaa. Mee obboloota koo gochaa isaan sitti himaa ati soo ni beektaa? Haati keenyas ta'ee abbaa dabalatee osoo duuti dhufee nu gatee baqatee garuu uumaan koo fuuldura dhaabbatee fannoodhaaf of laate jaalala ilmaan isaatiif du'aaf of abdate jaalala ilmaan isaatiif du'aaf of abdate. Maaluma hin taane inni waa'ee keenyatti yeroo gidirfamuu gindiraa nuuf baate akka cubbamaatti dhiiga isaa qulqulluu nuuf dhangalaasee bittaa gabrummaarraa ijoollee addaan baase bittaa gabrummaarraa ijoollee addaan baase. Hancufatti tufanii hadhooftoo baasanii funyoo sibiilaatiin lafarra gottotanii qoraattii guuranii mataatti maranii waaqayyo ta'uusaa tasayyuu gananii gochaa suukanneessaa irratti raawwatanii anaan na ajaa'ibaa lubbuu isaaniitiif maal akka kaa'ani anaan na ajaa'ibaa lubbuu isaaniitiif maal akka kaa'ani waan hedduu gochuu osuma danda'u sabasaaf jedhee bu'aa bayyoo ba'u gochaa isaanii kana hunda damdamate fannoo gubbaa taa'ee isaaniif kadhate fannoo gubbaa taa'ee isaaniif kadhate abdii qabna silaa dura keenya irraa mo'ichaan jiraannaa harka waaqayyoo irraa ni himna waa'ee isaa dhiigaan nu bituusaa ofii oo'ee du'ee nuun bilisoomsuusaa kanaaf nurraa maddaa onneen jaalalasaa galannaa ta'uu fi ulfaataa maqaasaa galannaa ta'uu fi ulfaataa maqaasaa. Yoomiyyuu nan kaasaa an saba isaa keessaa isanni kanfalee anaaf jedhee aarsaa kanaaf hin callisuu an maqaa isaan faarsaa hin faarsu osoo hin jedhee oolmaa isaan na raasaa hin faarsu osoo hin jedhee oolmaa isaan na raasaa. Tilmaamuu dadhabee oolmaa isaa keessi koo kan inni naaf godhee Kiristoos abbaan koo har'a qofaa miti harka isaarra jira kan boriis abdiin koo kanaafan jajadha isa jireenyi koo kanaafan jajadha isa jireenyi koo. Yaa Yesuus Kiristoos yaa abbaa koo ati yoo ni beektaa dadhabduu ta'uu koo dachaadhaan ulfaadhu fayyisaa lubbuu koo anoo argeera hoo gargaarsa gochaa kee eessattuun argamu arjaan kan akka kee eessattuun argamu arjaan kan akka kee. Gargaarsa arjummaa kee an kunoo amanee oolmaa kee kanatti ayyooman qaana'ee gowwoomsa addunyaa hunduma isaa ganee maqaa keen faarfadhaa dacheerra naanna'ee maqaa keen faarfadhaa dacheerra naanna'ee. Isanni siif godhee yaadadhu gooftaa kee ilil jedhii faarsii waa'ee raajabbaa kee balbala cufamee isa qofa falaa. An amman danda'u galata isaan galchaa mootiin samiif lafaa diina garagalchaa mootiin samiif lafaa diina garagalchaa. Inni nun dagatu tasayyuu hin rafu akkuma namoota siifan jira jedhee achumaan hin hafu ija hin libsatu eegumsa keenya soo yoomillee hin dagatu ganamaaf galgalaa yommuu nuuf dhaabbatu shakkii tokko malee gammannee jiraanna baraan gabaraattu masicha beekamaa maqaan kee haa ulfaatu masicha beekamaa maqaan kee haa ulfaatu. Yaa saba kiristaanaa gochaa isaa kanaa dhuguma yaadannaa oolmaa isaa kanaaf dhuguma quuqamna afaanuma duwwaa waaqayyoon jaalanna inni sooni jedhaa yoo dhugumna jaalatte abboommii koo eegi jedheetu dubbate abboommii koo eegi jedheetu dubbate. Eegneetu jirraaree osoo of ilaallee kana hunduma isaa inni yoom ilaale ija dhiifamaatiin uumama isaa ilaale cubbamoota jedhee yoom duubatti nu baase hunduma keenyayyuu haree ol nu kaase. Bittaa gabrummaarraa ijoollee isaa baase bittaa gabrummaarraa ijoollee isaa baase. Egaa yaa uumaa koo siin bilisoomneerraa bittaa seexanaarraa situ nu baraaraa gargaarsa kennaa keen nun gatiin adaraa cubbuu keenya darbeef dhiifama nuuf godhi yaa abbaa araaraa ilmaan koo nuun jedhi amma bara baraa eegumsa abbummaatiin nu eegi adaraa eegumsa abbummaatiin nu eegi adaraa. Maqaa kee yoon kaasuu keessa koo gammadaa. Ofumaa wallaaleen halkanii fi guyyaa jireenya koof gaddaa akka ati na gargaartu yooma yaadee beekaa silaa kufaatii anaatiin baafachuuf naaf qabda akeeka silaa kufaatii anaatiin baafachuuf naaf qabda akeeka innoo haddan baasu beekaa fi wallaalaa ilaalcha isaa gaariin hunda keenya ilaala kanaaf kanumaaf wal dadhabne kan nu wal dadhabne maaliif kanaaf nu dadhabne hunda keenyaaf jira. Yoo rakkannee waamnee dafee nu gargaara. Nuti maaliif kan nuti wal dadhabnee maaliif wal dararraa? Daandii keerraa maquu nu baraare adaraa. Daandii keerraa maquu nu baraare adaraa. Tokkoo tokkoon keenya obboleessa keenya dhuguma jaalanna. Qabeenya isaa kan waan kenneefi jalatti hawwina. Hinaaffaarraan kan ka'e summii isaaf laana. Kanumaafuu jedhee abboommi isaa keessaa, maaloo yaa lammii koo hinaaffa fammeenya haa baasnu of keessaa. Maaloo yaa lammii koo hinaaffa fammeenya haa baasnu of keessaa. Maaloo nu haa ga'u raafamaa jiraachuun, jireenya ergisaaf walfalmaa jiraachuun, gara laafessicha isa hunda caalu, madaala dhiifamaan kan nama madaalu, dirmamuu dirrasaa yaadannee haa laallu. Jireenyi kan lafaa kan samii hin caalu. Yaa obboloota koo jannata akka gallu, hunduma isaa dhiisnee mee gaabbii haa gallu. Hunduma isaa dhiisnee mee gaabbii haa gallu. Kakaasee kan na jalqabsiise, jalqabsiisee kan na xumursiiseef galanni Waaqayyoof haa ta'u. Ameen.